aappii ajaa'ibaa kan soomanaa wal qabatu appilikeeshina lama isiniif qabadhee dhufeen jira. Innis immoo zakaa jechuun maal jechuudha, akkasuma immoo soomana jechuun afaan arabaatti kan samaa inni afaan oromootiin maal jechuudha, ammas immoo zakaa hangamirraa maallaqa hangamirraa baafna, ammas immoo maalirraa baafama, beelladaa maalirraa baafama, minaan irraa baafama moo maallaqa callaa irraa baafama moo kana ka jedhuun isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa aappii lama kanan isiniif qabadhee dhufee aappii kana immoo pilistoorii keessatti argamaatii achi deemtanii buufattu. Akkamitti akka buufattan haala kamiin akka itti fayyadamtanu hunda isaayyuu isiniif qabadhee dhufeen jira. Haga xumura qophii kiyyaatti na faana tura. Viidiyoo kana immoo haga dhumaatti ilaalaa isiniin jedha, waan isin fayyadudha. Hiyyoottan keessaniifis immoo sheerii akkanaaf gootanuu kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Egaa gara barnootaatti isin dabarsaatii namoonni haaraan gara chaanaalii kanaa yoo dhuftan jiraattan laayik, sheer, sabskiraayib gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Na wajjiniinu turtii gaarii. Bismillaahi الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمة إسلام الدنيا رجرتنو أكم جرتو نجا كيسني النجا كوتي قلت ربي أكسما أردفتوني أمن تبرا الشما أكم جرتو نجا كيسني نجا ربي بكجرتنو تي إسني فبايتو إسنين جدا. إجا أمة إسلام الدنيا رجرتنو بقى ربين جلبلتي رمضانا وقاكم توقف لبا أفريف أفرتمي سادي تين بقى ربتين إسنجين إسنين جدا أكا هجراتي أكا ميلاديتي بقى إتين سنجين إسنين جدا. إجا سومنا بركة كخيري ربنا فتايسو. إجا نمجي سومنا راكبلمو ربنا فتايسو. اللهم بلغنا رمضان. ربين إتين نجاي نما سومي اللي راكبلمو اللي ربنا فتايسو. أكسما نما برد فلقة وربنا أقولو إسنين جدا. إجا جيارا كنا واتي أجا تمرا كوبي كياتي نفانا ترانا في راكيان إسنين جدا. نموني هاران غرچانا ليكوتي رفتنمو الرشاد توبين جدا ما. إجا لايك شير سبسكرايب gochuu ndagatina. Hiriyoottan keessaniifis immoo sheerii godhaa isiniin jedha boleewwan kiyyaa. Egaa barnoonni har'aa akkuma dura irratti isiniif kaasee herreega zakaatii fi akkasuma soomanaa fi zakaa barumsa ramadaanaa waan jedhu isiniif qabadhee dhufee jira. Egaa appilikeeshina lamaan kana kanan isiniif qabadhee dhufee aappii baay'ee tokko isin barbaachisudha. Aappichis kunoo isa kanaa jechuudha, herreega zakaa. Akkasuma inni kun immoo soomanaa fi zakaa barumsa ramadaanaa ka jedhu kana. Isa herreega zakaa kana appilikeeshina kana pilistoorii keessatti argachuu dandeessu, gadi buufattu jechuudha. Egaa ani amma aappiin kun nama 1,000 ammaaf nama reeftuu buusee nama xiqqoodha ka buufatee jiru. Afaan oromootiin hundi isaa waan isin dhibu miti. Waan gadi buufadhee jiruuf oppeen godheetan seenaa jechuudha. Yeroo haala kanaan oppeenii gootanii seentanii jettanu namni waan kana barree isaanii barreessee Sheek Muhammad Ali Asabooti jechuudha. Namni kitaaba kana barreessanii rabbi jazaa isaanii fakaffalu. Egaa aappii sana yeroo gadi buufattanii keessa galtanii jettanu maallaqa moonii waliigala akkasuma maallaqa qabduu jedha. Akkasuma kunoo dahaba ziqiyaa akkasuma meettaa qarshii silverii waliigala zakaa baasuu qabduu jedha. Egaa isin walumaa gala bakka gaaffii bakka jedhu kana tuqxuu jechuudha isinitti agarsiisa. Egaa akkuma argaa jirtanu kunoo bakka kana rukuttuu jechuudha. Bakkan xiyyatti argisiisaa jiru kana ilaaltanii kunoo bakka kana gaaffii bakka jedhu kana jechuudha. Herreega zakaa jedhee nuquunnama ka jedhu kana kunoo bakka kana tuqxuu jechuudha. Yeroo bakka kana tuqxanii jettanu amma kallattiidhaan keessa isin gashaa jechuudha. Yeroo keessa galtanii jettanu kunoo zakaa lammaffaa irratti kan inni isinii fiduu hiikaa zakaa jedha jechuudha. Ittaanee zakaa maallaqaa ziqiyaa fi meettaa jedha. Zakaa beelladaa akkasuma zakaa herreega zakaa beelladaa, zakaa fixrii, zakaa midhaanii fi firii jedha. Egaa isuma tokkoffaa kana irratti rukutee isinitti argisiisa hiikaa zakaa yeroo jedhu haala kanaan isinii baasaa jechuudha. Zakaa jechuun maali? Zakaa jechuun maali jechuudhaaf isarra gattuqtu. Yeroo gattuqtanii jettan afaan arabeetti zakaa jechuun tirfii jechuudha. Akka afaan arabiffaatti tirfii jechuudha jechuudha. Akka heera islaamaatti qooda murtaawaa horii murtaawaa irraa fuudhamu kan miskiinni dadhabaadhaaf kennamu jechuudha jechuudha. Zakaa jechuun zakaan maalirraa bahaa jedha. Qoodni zakaan amantii islaamaa keessatti qabu maali?
akkasuma kunoo akkuma argaa jirtanii kana gad tuqxanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Zakaan waa afur irraa baha. Maallaqa lamaan, dahaba ziqiyaa jechuudha, meettaa qarshii, meeshaa daldalaa, beellada sadeen, gaala, loonii fi re'ee yookaan hoolaa, midhaanii fi firii garbuu, qamadii, timira, zabiiba kanarraa jechuudha waan zakaan irraa bahu. Haala kanaan isinii bayaansee jira. Irraa gaddeemtanii haala kanaan ilaaluu dandeessu jechuudha. Kun akkuma argaa jirtanii zakaan amantii islaamaa keessatti bu'uura sadaffaa irratti argama. Ragaan jecha rasuulaati sallallahu alaihi wasallam islaamummaa waa shan irratti ijaaramte jechuudha. Haqaan gabbaramaan rabbii malee hin jiru jechuun Muhammad ergamaa rabbiiti jechuudha. Ragaa bahuudha. Salaata gadi dhaabuu akkasuma gaa isin irra deemtanii dubbifachuu dandeessu. Namoonni dubbifama dandeessan ani yeroo natti fudhata waan ta'eef ani irraa isinitti argisiisuudha. Egaa isin haala kanaan keessa galtanii kunoo argachuu dandeessu jechuudha. Yeroo as keessa gallee jennee yeroo as keessa galtanii jettanii jettan waa hedduudha kan isin argachuu dandeessanu. Egaa yeroo bakka kana dhuftanii jettan akkuma isiniin jedhe bakka mallattoo gaaffii kana rukuttu. Erga mallattoo gaaffii kana rukuttanii jettanii irraan gadee kanatti deemtanii mana kana tuqxanii ilaaltu jechuudha. Zakaa maallaqaa jedhu kana yeroo gad tuqxan maallaqa hagam yoo qabaatte zakaa baasuun dirqama ta'a. Waan akka malee namatti tolu jechuudha. Wallaahi waan natti tolerraan isiniif qoodaa jira. Egaa as keessa seentanii zakaa wanni isin nama gaafattanu tokko hin jiru. Yoo horii meeqa qabaadheen zakaa baasuu danda'a jechuudha. Amma kun tokkoffaa kana yoon gad tuqe kunoo maallaqni kee yoo gatii dahabaa gooldii giraama 85 gahe yookaan meetaa silverii giraama 595 yoo gahe zakaa irraa baasuun dirqama jedha. Haala kanaan baay'ifattanii kunoo haala kanaan isiniif jira. Egaa namni dubbifama beeku zakaa wanti inni nama gaafatu tokko hin jiru. Kunoo sheenni keenya rabbi isaan irraa jaallatu haala gabaabaadhaan bifa barreeffamaatiin akka namaa galutti akka namni irraa baratutti nuuf kaa'anii jiru waan ta'eedhaaf isin immoo seentanii irraa fayyadamuun gahee keessanii isiniin jennaa. Kunoo zakaa beelladaa yeroo jedhu haala kanaan jala gaddeemtanii kunoo kutaadhaan kutaa tokkoffaa lammaffaa haala kanaan barachuu dandeessu. Herreega keessa galtaniillee waa hedduu irraa baruu dandeessu isiniin jedhaa. Egaa kun hundisaa waan isin fayyadu isinis immoo biraan darbinaatii gadi buufadhaa irraa fayyadama. Appilikeeshiniin kun kan inni qabu herreega zakaattanii yoo piilistoorii keessatti barreessitan haala kanaan dhufee isinii ba'an isiniin jedhaa. Inni lammaffaan immoo of duuba deebi'ee isin argisiisa. Inni immoo kunoo soomanaa fi zakaa jedhaa jechuudha. Soomanaa fi zakaa ka jedhu kanas gadi buufattu an kana gadi buufadhan jira. Gayyoonatti nama 10,000tu buufatee jira kunoo. Oppenii godheen seenaa jechuudha. Kunis waan baay'ee isin fayyadu. Hiikaa soomanaa, maalummaa soomanaa, raamadaanni maaliin siman, dura bu'anii jalqabuun akkami, yeroon soomanaaf niyyaa, qajeelfama nabii rabbii sallallahu alaihi wasallam, waan nama barbaachisu, waan nama ibaadaa irratti gargaaru, guddina sadarkaa fadilii, sadarkaa akka waliigalaatti, faayidaa fi hiikama soomanaa, ulaagaalee dirqamuu soomanaa. Kun akkuma argitan haga kayrii 30 raamadaana keessaa jedhee haga kutaa 20tti jira jechuudha. Kun akkuma argaa jirtanii haga kutaa 20ffaa irratti kun haala kanaan jira jechuudha. Kana seentanii yoo gad tuqxanii ilaaltanii jettan egaa yeroo hiikaa soomanaa keessa tuqne hiikaan soomanaa kun akkuma argatan soomanni akka hiikaa afaaniitti of qabuudha. Fakkeenyaaf rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkana jedhe inni nazartu lirrahmaani sawman, hiikaan ani of qabuu rahmaaniif godhee qooda godhee jira jechuudha. Hiikaa soomanaa akka shari'aatti guyyaa guutuu fajirii bahurraa kaasee hanga aduun seentutti waan sooma furuu, nyaata, dhugaatii, walquunnamtii saalaa irraa of qabuudha. Ibaadaa rabbii itti niyyatanii. Hiikaan taarifa siyaami jechuun kun haala kanaanii jechuudha. Of duuba deebitanii haala kanaan ilaaluu dandeessu. Maalummaa soomanaa egaa ani hunda wanta isinitti himuun jiru isinuu gadi tuqxanii waa hedduu irraa barachuu dandeessu. Kan isin gadi buufattan innis kunoo aappichi kana asumarraa ilaalaati. Egaa liinkii isaa diskiripshinii kana jala isiniif hankaa'ati. Hundi keessaniyyuu ilaalaati gadi buufadha. Waan hedduu tokko isin fayyaduudha. Egaa barnoonni har'a qabadhee dhufe kana fakkaata. Soomana keenyallee soomana milkii kan rizqii rabbi nuuf taa'isu kan keessa bilisummaa argannu rabbi nuuf godhu. Haga barnoota wal fakkaatuun walitti deebinu. Nagaa rabbii keessanaa jiraadha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.